Bishaan dabruuf ka'ee jedhan ni hammaata. Haallammate jiran kanuma fakkaata. Guyyumaan xiqqaata deema yaadni isaanii laayii keetti galanni. Gochi kun nuuf ragaadha waan dura hojjetame, uummata sabummaaf amantiin dhiitame, seenaa bara dheeraa wanni raawwatame. Ammaaf gadi hin baane maleetu baafame, sichi qoratamuu qabatti yaadame. Boru waatu irraa hafaa yoo har'a dagatame. Haala uummanni keenya duritti tazzabame, suukanneessa kufa jira awwaalame. Waan dur ta'eef ragaadha wanna irra hojjetame. Boruu meedaatti maaltu akka raawwatame, bakka ulamaan dhibbi meeqatti qalame, dirree uummanni kumaatamnitti ajjeefame. Uummanni jalan qofaa loleetti dhume, kanneen harkaa miilli harmirraa cirame. Godaanni.